Isaan booda akkasitti yookiin immoo bishaan ho'aa keessa keessanitti ho'isuu hin dandeessu. Rifeensi ishii baay'ee jabaadha. Amma dheeratee firaa akka duraa miti. Isa immoo waliin laallaba. Fufurdiseen dhaafi maaliif guyyaa baay'ee akkan isheerran teenyeen barbaada. Akka dafee akka hiikamuuf. Fufurdiseen ishimaaf. Baay'ina qaba, hin jabaatas, baay'inas hin qaba. Kanaafiyyuu rifeensi kamiyyuu rifeensi hin dheerannes hin jiru. Haaluma kunuunsa keenyatti irraa natti fakkaata. Kanas hin jedha. Miiccattanii yeruma sana rifeensa akkasii jabaataa kana fa'aa miiccattanii yeruma sana daftanii yoo dhaattan malee sinjalaa caccaba beektani. Kanaafiyyuu amma xiqqeetti dibaa akkasitti anuma qabnu kunuunfanne baay'ee gaariidha jedhee yaada. Qibaan namman walitti makee kun hundumtuyyuu foolii hin qabu. Rifeensa keenya irratti waan nama biratti hoggaa deemne yookiin nama biratti hoggaa dhiyaanne waan nu qaanessu hin qabu. Kanaafiyyuu anuma qabdan kunuunfadhaa. Rifeensi keenya hundumtuu gosa garaagaraa qaba waan ta'eef sumayyuu haaluma ittiin kunuunfannoon iddoo karoorfanne gaariidha. Furdisnee dha'uu isaa osoo beekuu baanne haala mana rifeensa sanatti bareechinee dha'uu baanne haala nu ta'uun ni shimanna akka rifeensi keenya nu jalaan caccabnetti jechuudha. Malee ogummaa isaa qabaa osoo miti ani asirratti akkaataa rifeensa keenyatti kunuunfannu walitti agarsiisudha jecha malee. Kana fakkaata. Qibaatan dheengaddamoo jedhe isa kana caafii isaatti dibaa fi akka caafisa jalaan jabaanne caafii bakkee kanatti jechuudha. Akkasitti qunxuree caafisatti akka jalaan jabaanneef jechuudha. Yeroo ikkattus akka jalaan ciccinne caafisa jechuudha gabaabumatti. Rifeensi koo jabaadhaan ciccitaa jedhan ciccitu maaliif jettan gogiinsa irraan dhugaa gogiinsumarraan wiigii ammaa sanarra kan anuma isheetan akkasumatti dhaatanii akkasitti deeman bareeda nufiiti jechuudha. Inni sun ergisaadha beektani ergisaadha. Kanaafiyyuu nuufis shaggaa miti. Erga akkasitti dhaattanii ofirra tursiistanii hoggaa fuuldura isaa ciccite hoggaa eegtanii rifeensi keessan sin jalaa miidhama. Osoo inni sin jalaa hin goggogin daftanii dooktanii bareedadha.
maaliif waan miiccamee jiru kan qibata ishee kanatti godha aan goggoga keessisa. Duraan badaa ciccita amman ciccitu haala ittiin kunuunfamu jiraate hin ciccitu. Ogummaas qabaachuu baatan akkasitti fufurdisaa ta'e akkasitti guyyaa sadiif akkas guyyaa afuriif yoo dhaattan rifeensi keessan isin jala ciccitu gonkumaa isin jalaan caccabu amalas jalaan jijjiirrata mana akkas isin jedhu har'aa yoo isin bareedee borumoo isin jala ciccitu akkas isin jalaan ta'u yoo haaluma kunuunsaa keenyaatti irraan na fakkaata. Kanaafiyyuu kunuunfadhaa isin jechuu barbaadeen inni. Warno rifeensi keessan akkasitti jabaatu inni uffina dhugaa inni jijjiirra insi ni lallaafa yoo isin kunuunsa isaatti jabaattan in lallaafa. Rifeensi tokko amma dhadhabee minamina jettu tokko irratti naan argaa akkasitti osoo hin taane of nuffuu odoo hin taane in dheeratas in lallaafas yoo isin kunuunsitan jechuu barbaadanii kunuunfadhaa jechuu barbaadanii. Dhugaa yeroo argattan akkasitti fayyadamaa. Amma dhugaa kun kan baay'ee lallaafa maaliif erga miiccattaniin booda qibaatatti dibdanii goggogaa miti keessisaa rifeensa baay'ee lallaafaa hiikama dhugaa hiikama jechuudha. Furras tursiisamu oo ta'e jechuudha. Halluu isaas nuuf bareeda. Garuu qibaata dibannu rifeensa keenya xuraa irratti dibachuu barbaada. Waan nuuf fayyadu dhugaa rifeensa keenyas jalaa kukkuta. Nuuf faayidaan qabu. Akkasitti bareechinee yoo miiccinee itti dibanne bareeda. Isaan booda garuu xuraa irratti akkasitti akka masaajii gootanii baay'ee lallaafa gizee eegtan.
yeroo qabdanitti akkasitti fayyadama. Mana mataan deemnu biyya ormaatti rakkisaadha. Akkasumatti ofii keenya ofii dhaanne malee. Hojiitti gortanii warroonni rifeensa keessan akkasitti gattan garuu hojiidhaafis iddoo kennaa jirtanu ofis immoo hin gatin ofii keessaniifis akkasitti yeroo argattanitti rifeensa keessan rifeensi kun dhugaa miicceen jabaataa akkas jettanii of hin uffinaati sa'aatii argattanitti akkasitti itti fayyadamaa akkana isiniin jedha malee sa'aatiin hin argamu. Mana rabaatutti hin beekna.